Paartii lammaffaa jettu gaama. Laayikii tuqaa. Laayikii nu tuqaa. Kunoo har'a bakkeen deemeen qaba. Akkuma dura viidiyoo daawwattanii ilaaltanii as noolee. Mucaan kun immoo hiriyaa kiyyadha. Miti dir. Wayin sobee dir. Yeroo tokkos isinii waraabee ture. Gorsa isin gorsaa turte. Biiftuu miidhaguun eegale. Ariifidha warri. Itti bare alana. Garuu mee nan dha'a. Osoo na qaxarteeyyuu nan dha'a. Na qaxarime. Harree kootu qaba. Meeqaan na qaxartash? Gatiin biyyaatiin. Ati naa kaffallaan nan dha'a. Rakkoon qabu nan dha'a. Dursa garuu koorraa jalqabda. Kan keerra indee argameetu koottush. Naa dha'iiti siifan dha'a shama. Sana boodan si dabarsa. Garuu fuuldurri si duraa caccabeera. Fuuldurri fi jalli si duraa caccabee jira. Ofirratti dha'iga. Ani ofirratti hin dhaame. Cin jaaladhaan ofirratti oomisha. Dhugaa? Lakkinnaa ciistu iddoo lamatti kukkubbi. Yoo barbaaddan tuksii tokkofachuu dandeessu. Yoo barbaaddan shurrubbaa dhahachuu dandeessu. Akka barbaaddanitti isinii hojjechuu dandeessi. Koottaa. Gadda mucaan tokko mana huccootti na argiteetu. Yuutuubara irratti si beekatte na qabde. Achiin leensaa miti ati jennaan leensaadhaan jee yuutuubara irratti si beekanaan jette. Innaa baay'een isaanii jiru as keessa jechuudha warra na daawwatanis. Akkasii jechumaan midhaan na hartee obboleettii mucaa tokko na faana jiraayyuu ishii gargaartee beebbaayee achi dhaabbadhu naan jette dhugaa. Innaa akkasii. Ishiinis immoo yuutuubii banachuufi jajjabeessaa hin qabdi garuu hin qabda miti dirra. Moo ganaa banta? Qaba. Hin qabdi qoy sheerii isinii godhaa maatii ta'aafiiti jajjabeessa. Daaspooraadha immoo daaspooraa miti ishiin. Hin qammasne daaspooraa gatii kana. Garuu ani gaafa si argu dhugaa waan deemtee deemtee wayii natti fakkaata. Caala. Nama hundumatu akkas naan jedhama. Hin fakkaata kaa waan deemtee deebitee wayii. Maal kootu fakkaata? Bakka waan achi deemtee deebitee waan achi deemtee deebitee wayii fakkaata. Akkanumattuu jechuudha. Nama baay'eetu akkas naan jedha. Nama nama nama. Anuu nama nu dhiyoo bakka jaati lakki hin deemnee naan jetteefin. Yaadeen Amane malee. Maal fuudhaa biyya ormaati. Dhugaa? Wayyaa asuma wayyaa. As wayyaa. Biyya ormaa. Anis murteesseera bakka. Hin deemu hin deemu. Namatti fakkaata. Oo! Koggori koggori. Kunuunnaa ol shaayee Eewni. O edaasi kootu gori kamaanne koo wajjin gallan eegi. Maa baattaa? Kootu si dhibala. Kootu wajjumaan galla na eegi. Otoo gaarii qabda nu baattaat immoo. Eh? Illikii si baasee jechuudha. Illikiin ila dhoo xiiqiin damarramii oofte akka jedhan sana. Xiiqiin damarramii oofte akka. Kootan seeni kamaan. Maal dhugaa waaqamma kana maa baattaa? Eh? Garuu maal shaarbii si ergifnuu laa? Laayikii tuqaa laayikii tuqaa laayik. Anis kun shurrubbachaan jira. Innaan fixe immoo isin agarsiisa. Na eega ammasitti. Namni harka namni mo'aa qabu kun waan biyya deemnee siif fidna been. Inni saboonaan galla siif fidna iso. Nan gallade. Inni argituu boorcii san baase boorcii fukkamitti deema kun. Inna. Mana kee immoo bareera dan dhufanu. Dhugaa argeera mana kee. Dheengaddan arge qooyi amma gaa kanarra kana booda jechaan ture. Nan dhufa dhugaa. Ish. Marqaa marqii nan dhufa. Marqa. Marqaa marqii nan dhufa. Iddoo marqaan argamullee iddoo ta'e wallaalte ishiin hin zimmeef. Marqaa otoo ta'e illee na bira. Kana waamni maalan godhani. Ganaadha. Ammas daasise. Dhadhaan galee. Nama nyaachisu. Dhadhaanis galee. Marqaanis daakame qophaa'e. Hunda Gaafa daakamu marqanii nama nyaachisu. yeroo dhiyootti gaha. Garuu dhugaama dhufta miti. Asittoo marqaadha. Asila biyyatti biddeena. Biyyatti Biyyatti biddeena. balleessuun biddeena. Lakki marqaanis hin marqama. Garuu gaafa guyyaa shanii sana biddeenadha. Biddeena qopheessee. Diggisii akkamii bismaa dhugaa rabbii. Kan keenya marqaadhuma marqama. Gaafa jalqabaa dhiirri hin nyaatu. Isa gaafa lammaffaa garuu hundumatu nyaata. Tokkuma kaanuti maanni garuu lakki. Biddeenni salamuun Abbaan barbaanne gaafa abbaan barbaanneef garuu biddeentu qophaa'a. biddeenni siin qophaa'a. Asitti dubartoonni sabassabamaniit mana afuriin nyaadhamu samoona kana jechuudha. Dubartoonni safara keenyaa muluu ishee Deddeessi. deddeessi. Ayabichaatti gataniitu. Atis nagaan beekaa. እና መርቃዳ ቆሜ ነናባ kana fakkaata daawwattoota keenya xumuramaa jira dir xumuraa jirta miti bareedeera Mataan gaafa hojjetamu fuula namaa ilaalamee jira. Teessuma fuula namaa. Akkamire fuula koo bareecha moo jijjiire moo akkami ani yoomiyyuu qaxxuu miti fuulli koo burrukee wayiiti furdoodha fuula furdadhaan beektaa amma immoo ittuu waan ta'eef furdadheen jira samuuna kana waa hin qannasee dirra hin qannasne miti akka waan gaafa dhufeetti hin jira orijinaaluma. Kana fakkaata mataa dhaachuuni daawwattoota teenya laayikii tuqa sheerii godhaa muuxannoo kanas fudhadha kunoo yoo barbaaddan tuksii tokkofachuu dandeessu maanni maqaan isaa yoo barbaaddan filaaworii moo maal jedhu yoo barbaaddan kaawuyyaa maal jedhu dirrootti himika maanni waan waa'ee mataan beeku maal sii tokkosnuu maal sii hojjannuu jedhu naa ol seentanii jechuudha. Kabajamtuu maamila koo maal sii hojjedhu akkamitti barbaaddaa jedhu jechuudha naa ol seenanii. Achiin ani immoo maalan jedha seetan. Anoon beeku waanuma ta'e naa dha'a naa hojjedhaa kan jedha. Maaliif maqaa isaa warra hojjetu beekachuudha. Wayin sobeeree dirroo. Innaa akkasii isiniin jedhaa. Warri biyya galuu barbaadan immoo kunoo mana mataas banuu dandeessu. Hojii baay'ee jira jechuudha. Hin galla hin gaa yoo reettan kunoo dirroon isinitti himtu. Hin beetti waan ta'eef jechuudha. Ishiin daaspoorinnatii kana hin qammasne hin beettu mucaan siruma biyyaa baatee hin beettu jechuudha. Bareeda miti lafa akkuma argitan kana. Tuksiin barbaanne shurrubbaan barbaada. Saalonitti filannoodhaan waan barbaaddeef isitu filata. Akka dandeettii isaatiitti immoo namni suusii hojjeta. Eeyyee. Akkasidha. Sintu filataa jechuudha akka filannoo keessanitti. Hin filattuu nu hojjetama jechuudha. Kana fakkaataa nagaa tola oolmaa qasini. Dhuma isaa sin agarsiifneetu wal sanabbanna jechuudha sinibbitii. Ani kokkolfaa tan hojjedha yeroo baay'ee viidiyoo. Kokkolfaa jara koos kokkolfisiisaa. Siiresii ta'ee miti jechuudha. Siiresiis miti ani. Waan arge quba cuccuubaatuma jechuudha. Kokkolfaatuma. Dirroon kun siiresiidha jechuudha argitanii. Hin kolfitu mucaan ladoo yaala. Siruma ilkaan walitti ilkaan addayyuu hin jedhu jechuudha. Ani garuu ammanas taa'etti meeqa kolfeera. Anillee siireesii miti. Kunoo siiresiidhaan argitu fuula kee irratti. Amalli namaa Kan ladaati. tokko miti malee ani siireesii miti. Kanaa jettanii gaafa dhuftan nan baqatinaa. Garuu immoo ladooyyaa mataan koo dheeraa akka wayii dugda keessa ciisa jechuudha. Ittuu immoo dhaabnaan sin agarsiisu ladooyyaa. Dheerate jechuudha mataan kiyya. Baay'ee tokko dheerate jechuudha. Amma isin agarsiisa. Qophaa akkamitti akka hojjetame jechuudha. Gadeen sin agarsiisa sirriitti. Naa finishingii isaa ilaalanii. Finishingii isaa jalaan gana ol dhaama garuu. Ta'es. Akkana fidi. Akkana fidi xiqqoo ishee. Fidu. Kun argitanii? Kana fakkaata jechuudha. Naa kun mataa duwwaa yoo ta'u kan kana caalullee hin jira. Wiigii dhoowwamnee jirra. Wiigii maa gochuu hin dandeenyu. Ani garuu wiigiin natti tola. Maalan godhare? Mataan na dhukkuba siyoon ittiin naadhe. Naan ta'usi. Manaas immoo nan ariyyatama jechuudha. Iddoo irra iddoo bulantu caala akka jedhamu. Dirqamadha gaa. Manaa fi tidaarii ofii kabajuun dirqamadha. Amma akkam dheeratee mataan koo bannaati. Dugda koo. Naa daawwattoota keenya akkas fakkaataa jechuudha. Isin jaallannaa isin kabajnaa. Like share nuuf godhaa. Warri maamila keenya ta'uu barbaaddanis immoo Maamila ta'a. Maamila nuuf ta'a. Nu jajjabeessuun nu bukkee dhaabadhaa. Isiniin jennaa. Nagaa ta'a. Ciao. Nagaan oolaa oolmaa gaarii.